Ye daawwattoota koo baga nagaan gara chaanaalii kiyyaa dhuftan. Chaanaalii kiyyaa warri haaraa taatan chaanaalii koo subscribe gochuun dagatina. Har'a seenaa haaraa isin barsiisa jedhee yaada tokko qabadhee isiniif dhiyaadheera. Kallattiiwwan gara seenichaatti darbina jechuudha. Dooktarii waamichi hatattamaa waan isa ga'eef hatattamaan gara hospitaalaa dhufuun uffata isaa geeddarachuun gara kutaa baqaqsanii hodhuutti otuu fiiguu namicha mucaansaa daran dhibame kutaa hatattamaa seenee tokko utunni taa'ee boo'u argaa. Namichis akkuma dooktaricha argeen fiigaa dhaqee qabee dhaabuun ati maal ta'uu keeti? Mucaan koo du'aaf jireenya gidduu utuu jiru ati eessa deemta? Maali namni itti gaafatamummaansaa itti hin dhagaamne akkamiiti ati jedheen. Dooktarichis dhiifamaa ani as hin turre akkuma naaf bilbilameen kanan fiigaa dhufe amma obsa godhadhaatii Waaqayyoon kadhadhaafi jedhaan. Namichis maal jechuu keeti? Utuu mucaan koo du'ee hoo? Akkamitti mucaan koo du'uuf utuu jedhu obsa? Utuu mucaa keetu du'e ta'ee ati maal jetta jedheen. Dooktarichis akka seequ ta'e akka Iyyoobiin Waaqayyootu kenne isumatus fudhate maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu jedhee ariitiidhaan kutaa baqaqsanii hodhuutti seenee. Abbaan mucichaas gubii singiggoo isaa irraa ga'e beekutu namaaf beeka jedhee gungume. Sa'atii muraasa booda dooktarichi kutaa seeqaa ba'uun abbaa mucichaatiin Waaqayyoof galanni haa ta'u mucaan kee ooleeraa. Kana booda yoo gargaarsa barbaadde narsoota haasofsiisuu dandeessaa jechuun boo'aa fiigee bira darbee. Daqiiqaa muraasa booda narsiin tokko dhufte. Abbaan mucichaas narsittiidhaan dooktariin kun mucaa koo maalirra akka jiru akkan gaafadhuufillee yeroo naaf hin laanne jedhee gaafate. Narsittiinis kaleessa mucaasaa balaa konkolaataadhaan waan du'eef yeroo bilbilleef awwaala mucaa isaarraa dhufee mucaa kee oolche amma isa awwaalachuuf jarjaraa jira jetteen. Yaa obboloota koo waan namni tokko irra jiru hin beektan waan ta'eef daftanii namatti hin murteessinaa.